Kun darsii tafsiira Qur'aanaa kutaa 86ffaati. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبي المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleewwan kiyya kabajamoo fi jaallatamoo kanneen darsii teenya, darsii tafsiira Qur'aanaa qilleensarraan nu hordoftan, hundi keessanuu jira jirtu, baga nagaan naaf jiraattan isiniin jecha, darsii teenya, darsii Suuratul Qalam kutaa 86ffaa qabadhee dhihaadheetiin jira. Qalbiin na hordofaa, naaf isinillee warra irraa fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Duba Suuratul Qalam aayaa meeqarraahi? Aayaa 31ffaarraa insha Allah eegalla. Aayaa 30ffaarra dhaame, darsii dabarte 30ffaa qaraanii dhaame. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. Akkana jaan jedhuba duuba warra ooyruutii gartee kan Rabbiin mokkorii qissaa isaanii nuu himu jira Qur'aanni. Warra Makkaa, warra gartee biyya Sana'aa tanatti ooyruu qabuu, ooyruu masnoo qaban, miskiinatti karaa cufachuu fi insha Allah osoo hin ji'in, warra yoo Rabbiin fedhe osoo hin ji'in walii kakatanii miskiinatti garaa jabaatanii miskiinaaf tola ooluurraa wal dhorkanii, walaa yaxudduuna alaa xacaami miskiin, warra Rabbiin jeen miskiina nyaachisuu irratti, yataama nyaachisuu irratti ka waliin kakaafne warra ta'an, akka karraa wal dhorkan isaan san gartee Rabbiin haasoo jira asitti. Akkuma beekamu akkaawuntii tiyya barana miskiina takkaaf, nam takkaaf, miskiinni fedhe, rakkataan fedhe haa dhufu, akkaawuntii tiyya firri fedhe haa gartee rakkatu, hin baasu waa takka illee. Bara kana akkaawuntii tiyya irraa waa takka bahuu hin qaban, miskiina tokkoof tolan oolu jettee yoonii fi gartee akkaawuntii tee tana cufattee garaa jabaatte, Rabbiin akkaawuntii tee sanuu yookaan mootummaa si kaasee si jalaa gartee mootummaan si harkaa cufa, yookaan ammoo akkuma godhe godhee kabiraa si fidee kaa'ina adda addaatiin wali si dabalee waliin daleena jee, yookaan maaree dirijjitii akkana akkana takkanatti wanta fudhattuu jira, akkana gartee hangana kafaltee booda hangana hanganaan jarraa fudhattuu jira jee si kaasee itti si darba, yookaan namummaatti amanama jettee bira kaatte faatuutu si galaafata. Akkuma sirraa baasee bilaash si godha Rabbiin. Xiqqoo qabdurraa miskiinaa tola ooli jechuu nama qaraasifti dubbiin tun. Xiqqoo qabdurraa akkaawuntiin miskiinni garagaraa irraa gargaaramu amatarra baatiirraa ta'us, yeroo hunda bakka rakkoon jirtutti irraa xiqqaattuu haa guddottu irraa gartee tolli oolamu, akkaawuntiin sanduuboo barakaa qabdi. Akkaawuntii gartee hanguma keessa jiru keessatti ammaas akkaawuntii irraa wanni beesun guddoo akka akkaawuntii sana seentu goote malee akkaawuntii tan hin qulliftu. Laa yunqasu maalu sadaqatin jaa Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Wallaahi jee kakate yeroo 3, horiin sadaqaa hin irrisuu, ni dabalama malee jedhuba. Akkasii warri akkaawuntii teenyarraa humaan baasnu nuti dalagadheetiin dafee jijjiiramee biyya deebi'uu deema jettan, garuman taane Rabbiin isin irraa baasa. Miskiinaaf tola oolaa. Fira keessan ka rakkoo hamtuu keessa jiru gargaara. Dhukkubsataa gargaara. Yataamaa gargaara. Miskiina nyaataa dhugaatii hin qabne gargaara. Walittillee ijaaramanii gargaaran gargaaru namni. Akkasuma rakkataa biyya adda addaa keessatti rakkoon adda addaa irra jirtu gargaaru. Miskiinni gargaaramuu qaba xiqqoo qabdurra. Yeroo san akkaawuntiin tee barakaa qabdi. Akkaawuntiin tee Rabbii tiisa. Bakkuma fedhettuu akkaawuntiin tee duuba ol deemuu malee gadi hin deemtu jechuudha. Akkasuma waan daleedan keessatti inshaa Allah ja'a. Inshaa Allah yoo Rabbiin fedhe ja'a. Akkas inshaa Allah warri ooyiruu akkas jedhan, osoo subhaanallah jenne jedhan, osoo insha Allah jenne, osoo miskiinatti karaa cufuu baanne akkanan taanu jaan jedhuba. فأقبل بعضهم قرين ثاني قرين رتي قرقلي يتلاومون خول زقالا حالتان، قالوا نجأن يا ويلنا يا شيناتين، yaa sheenaa teenya، innaa kunnaa nuti ni taane. Xaagiina hisaabaa gartee bahoodha taane, nuti gartee hisaabaa bahoodha taane jaan jedhu. Nuutu hisaabaa bahee miskiinatti garaa jabaachuu fi miskiina gartee akka tolan oolleef hunda irra wal kakaafnee sanirra wal taane. Akkasuma inshaallah osoo hin jedhin fedhii teenya qofa irratti rarraanee kaane, Rabbiin akkana dirreen nu hambise jedhan. Casaa jaan duba ammallee hin kunne. Casaa dhugaadha, rabbunaa Rabbiin keenya dhugaadha, an yubdilanaa nuuf jijjiiruun dhugaadha, nuuf jijjiiruun dhugaadha, khayran waan caalutti, minhaa ooyruu tanarra waan caalutti Rabbiin nuuf jijjiiruun dhugaadha jaan jedhuba. Nuuf jijjiira Rabbiin keenya, ammallee waa kan lafa nu dhiisu jaan jee. Innaa nuti ilaa rabbinaa gara Rabbii keenyaa raagibuuna kajeeloodha jaan jee. Rabbirra kajeella, ammaas duraanis Rabbuma gartee kajeellaan teenya, arrallee Rabbirra kajeella, Rabbuma ol kajeella. Kajeellaa teenya tana Rabbiin gartee nuuf jijjiiraa, hamtu akka azaaba nuuf buuse kanatti nun dhiisuu, beelaan nun qixaaxu, Rabbiin keenya tola nuuf oolaa, isuma kajeella jaaniiti akkasi ceephuu buufatan jechu duba. Kadhaalika alcadhaabu, cadaabni akka kana, akkuma kana cadaabni gartee xiqqaan qabu guddaan qabu, azaabni gartee nama qixaaxa, akkuma kana balaan adda addaa nama qixaaxa. Walcadhaabu alaakhirati akbaru, ammoo cadaaba aakhiraatu akbaru irra guddaadha beekaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, warri gartee azaaba aakhiraa kijibsiiftan. Law kaanuu yaclamuuna, ka beekan osoo tahanii, warri kaafiraa kun ka beekan osoo tahanii immoo azaaba aakhiraatutu irra guddaadha. Ilmi namaa kun osoo waa'ee azaabaa ka beeku taate kun xiqqaadha, azaaba aakhiraatutu irra guddaadha osoo beekanii, osoo kan beekan tahanii jira. Inna lilmuttaqiina, warra Rabbi sodaatuuf ni jira, cinda rabbihim Rabbii isaanii biratti, jannaati naciim, jannata gartee qananiitu isaaniif jira jedhu. Afa najcalu lmuslimiina, af isani goona sanuti gartee muslimtoota af isani goona jechuudha, sa isani goona, kalmujrimiina akka mujrimtootaa isani goona, muslima akka mujrimaa ni goona? Hin goonu jechuu duba. Maa lakum, maaltu isiniif tehe yaa warra kaafirtoota? Kayfa taxkumuuna, akka feetan ka murteeyfattaniif, akkuma feetanitti ka murteeyfattaniif maaltu isiniif tehe? Maal abdattaniiti? Azaaba Rabbii kanarraa maal akka najaa isin baasu, maaliin akka gartee irraa najaa ba'u teessan, maal abdattaniiti kanatti akka feetanii murteeyfattanii jedhu? Am lakum, moo isiniif tahee jira, moo isiniif tahe, fiihi, am lakum, moo isiniif tahe, kitaabun kitaabni, fiihi isa keeysatti, tadrusuuna isa keeysatti, tadrusuuna ka qaraatan isa keessatti, wanni qaraatan kan isa keessa qaraatan jechuun waan gartee murtii tana isinii murteesse kan ifii kaayattan moo ka eessaa bu'eetu jira, gartee ka Rabbi biraa bu'e kana diddanii jechuu duba? Moo kitaaba isa keessatti qaraatanii jira, kitaabni Rabbi biraa bu'e ka gartee waan ifii murteeffachuu kana isinii hayyame, murtii Rabbi diddanii? Inna lakum isiniif jiraan gartee isiniif jiraadhaan ka gartee qaraatan, fiihi kitaaba kana keessatti isiniif jiraadhaan ka qaraatan, lamaa takhayyaruuna wanni maraxattan gartee isiniif jira, wanni ifii maraxattan fedhii teessan irra dhaabbattanii waan fedhii teessan hin maraxattan hundinuu fedhii teessan jala yaa'oo haala taataniin, fedhii teessan irra dhaabbatoo haala taataniin wanni maraxattan hundi isiniif jiraadhaan ka keessatti qaraataniitu jira. Kitaaba san keessatti kitaaba akkasii isinii jira ka isinii hayyame jechuudha, ka waan Rabbiin haraam godhe halaal isinii godhe, ka waan Rabbiin gartee dhoorke gartee isinii hayyame, ka waan Rabbiin gartee qixaaxatti kaahe jannatatti isinii jijjiire jira. Am lakum, moo isiniif tahe, eymaanun ahdiin takkaahuu kakuun, eymaanun ahdiin calaynaa nurratti, moo isiniif tahe nurratti isiniif tahe, baaligatun jabduu kan taate, kakuu jabduutu gartee isiniif tahe, ilaa yawmi alqiyaamati hamma guyyaa qiyaamaatti ahdii jabduutu gartee nurratti isiniif tahe. Inna lakum. Isiniif taha jechuudhaan gartee ka ahdii isiniif gartee seename jechuudha. Inna lakum isiniif taha lamaa taxkumuuna wanni murteeyfattan. Wanni isin murteeyfattan isiniif taha jechuudhaan ahaddii isinii seenameetu jira jiyaa Rabbii irraa jechuudha. Tanaaf akkanatti gartee baxraantanii jechuudha. Salhum isaan gaafadhu yaa Nabi Muhammad. Ayyuhum kamiisaaniitu bidhaalika zaciim. Kanaaf wabiidhaa isaan gaafadhu. Waan guyyaa qiyaamaa gartee isaan afatu kana kanaaf gartee isaanirraa eenyuutu isaaniif wabiidha. Ayyuhum kamiisaaniitu bidhaalika waan haraam halaaleessuu kanaaf azaaba Rabbii kana duraa isaan baasuudhaaf zaciim wabiidhaa gartee isaaniif wabii tahee gaafadhu wabii ka wabii isaaniif tahee yoo qabaatan. Am lahum moo isaaniif tahe shurakaa'u gabbaramtoonni takkaahuu gargaaroon moo isaaniif tahe falyaatuu akkas taatu gartee haa dhufanii. Bishurakaa'ihim gabbaramtoota isaanii saniin haa dhufanii in kaanuu saadiqiina ka dhugaa dubbatan yoo tahan ka dhugaa dubbatan yoo tahan haa dhufanii jedha. Yawma gartee guyyaadha guyyaa yukshafu saaqamu an saaqin sarbaa keetirraa guyyaadha saaqamu san Sarbaa isaaniirraa sarbaan sarbaarraa guyyaadha saaqamu san haala guyyaa gartee dubbiin hundinuu wani dhokate hunda dirrii baatu san yoo ka dhugaa dubbatan tahan haa dhufanii haa gartee dhufanii haa fidatanii dhufanii gartee gabbaramtoota isaanii. Wayudacawna ni yaamaman guyyaa san duuba guyyaa wanni hundi dirree baatee sarbaan mogolii namaa hundi dirree bahee iccitiin namni dalage hundi dirree baatu. Wayad'uuna ni yaamaman guyyaa san ila sujuudi gara gartee sujuudaatti yaamaman mu'mintoonni yaamamanii hundinuu gixxim jedhanii bakka takkaa sujuuda Rabbiif bu'an san booda duuba munaafiqaa fi kaafira mushrikni yaamaman ila sujuudi Rabbiif sujuudatti Rabbil jalaali wal izza Rabbii guddaa Rabbii guddaadhaaf sujuuduudhaaf dhufan duboo. Ni yaamaman guyyaa san ila sujuudi gara sujuuda Rabbiif bu'uudhaatti gartee yaamaman Rabbiif sujuuduudhaatti. Falaa yastatiicuuna hin dandayan sujuuduu hin dandayani achitti Rabbiin isaan qaanyeessee achi qaannawanii xiqqaatanii jedhu guyyaa waaree salphinaa san guyyaa san mee haa fidatanii gabbaramtoota isaanii ka isaan gartee gargaaru azaaba jalaa isaan baasuu danda'u mee haa fidatanii yoo ka dhugaa dubbatan taate jedhu ni kijibanii. Akkasii insha Allah obboleewwan kiyyaa wanni azaaba rabbii namarraa deebisu hin jiru rahmata rabbii qofa. Akkasuma hanga danda'anitti ajaja rabbii irratti ifatanii waan rabbiin irraa dhorke irraa dhorkamanii waan rabbiin itti ajaje dalaguudhaatu san booda rahmata rabbii abdatuudha hojii fi abdatu osoo hin taane rahmata rabbii abdataniiti akkasi rabbi irratti hirkatanii azaabaas dhugoomsanii jannataas dhugoomsanii rabbiin tokko tahuu dhugoomsanii rabbitti amananii ergamaa rabbitti amananii kitaaba rabbitti amananii waa hunda waan rabbiin karaa godhe hunda dhugoomsanii ta hamtuutis hamtutti dhugoomsanii hojii mirkaneessanii ta gaariitis gaaritti dhugoomsanii hojii mirkaneessuudhaan azaaba rabbii jalaa rabbiin fedhii isaatiin rahmata isaatiin nagayaan nu haa baasu akkasitti san malee furmaanni tokko hin jiru gara tawbaa rabbii haa deebinu gara gartee waan qissaa akka amma dura ummanni nu duraatti halaakame kanarraa if eeggannee miskiina gargaaruudhaan inshaa Allah jennee rabbi gargaarsifatuudhaan waan dalenu keessatti Rabbi sodaatuudhaan Rabbiif gaqqabuudhaan akkasitti yataama tolu ooluudhaan rahima maxxanfachuudhaan Rabbiin inshaa Allah azaaba duraa najaa nu baasee jannata akka nuuf kannu kajeellaa Rabbiin gartee warra azaaba duraa najaa bahee jannata isaa Rabbiin isaan waffaqe Rabbiin waa taasisu isiniin jecha darsii teenya inshaa Allah asirratti dhaabnaa wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh وبالله التوفيق والله سبحانه وتعالى أعلم.